Andualem Gosaa jedhama. Weellisaadha. Aartistiidha. Muuziqaa Oromoo jaarraa kanaa to'atee kan jiru. Andualem sirba isaa Hiriyaa Lubbuu jedhu kan albama isaa Ayyaantu keessatti argamu keessatti waa'ee hiriyaa lubbuu isaa gaafa haasa'u tokko lamaan qaacessinee isin biraan geenya. Lammii Global Miidiyaaf haaraa yoo taatan laayik, sabskiraayib gochuun nu hordofaa. Akkas jechuunis eegala. Gaggaafachuun koo oolmaa kee waan siif game fakkaata. Ni deemtaa keen sodaadha. Of goyyomsuuf yaalus waan kee shakkiit fiigee natti kaata. Si shakkuutti hammaraadha. Hin dandeenyaan bareedduu sirrachuuf of dhamaasa. Shakkiin kee natti baasa jedheet eegala. Oolmaa ishee gaggaafachuun isaa akka ishee nuffisiise. Akka isheef game sababa irra deddeebi'ee gaafateefis tarii aartee maaf na cinqa jettee nagattee deemtis jedhee sodaa isaa dubbata. Lakki ani isheen shakkuu jedhees ofitti yoo hime ishee shakkuu dhiisuu akka hin dandeenye shakkiinis fiigee akka isatti kaatu miira gaddaa keessa taa'ee hima. Sirrachuufis yaalee ittuu caalaatti akka shakkiin dhiisuu akka hin dandeenye abdii kutee dubbata. Rakkoon isaa shakkii qofas miti hinaafas qaba. Hundumtuu yoos ilaalu laphee koo na dhaabbata. Qalbii koo si sassata jedhee yeroo namni ishee ilaalu akka inaafu akka onneen isaa qaxxi jettee dhaabbattu ofii isaafiyyuu yeroo ilaaluun akka waan jalaa dhumtutti sassataa ilaalu sun namni yeroo ilaalu argee gubata. Achi as deebi'ee gochoonni isaa hundi shakkiinsaa hinaaffaan isaa hundi jaalala malee jibbaa fi hammina akka hin taane hiriyaa lubbuu iftuu dukkanaa mi'aa cibbuu nan godhiinana gaadhedduu hamaa mee jaalalaaf kamtu caala dagatamuu moo shakkamuu wayya. Qooqa jaalalaa isaa ittiin ibsatu akka ta'e hubachiisuuf yaala. Waan shakkeefis nan hammeessin jedhee kadhataan. Itti fufees ormatti amanuun dadhaba. Sitti naafuttan gammada. Libsuu ijaafan si sassata. Ansi shakkuttan gammada jedhee ormatti akka isheen amanne. Shakkuu isaa ammas akka hin dhiifne. Sirumaa inaaffaa fi shakkii qabutti akka gammadu itti hima. Garuu akkamiin shakkuun inaafuun nama gammachiisa. Ajab! Shakkamuu wayyaa isa jaalala. Kennaa ofirroo koo hawwii koo fudhadhu. Faajii jaalalaa godhii shakkii koo subadhu. Jaalalli koo dhugaan kan keessaan mul'atu. Gocha ta'uu beeki hinaaffaas simadhu. Kennaa ofirroo koo hawwii koo fudhadhu. Faajii jaalalaa godhii shakkii koo subadhu. Jasti waan inni jechuu barbaadeesse isan si gaggaafadhu. Isan si cinqu. Isa namni si ilaale jedhee inaaf hundumaa mallattoo yookiin faajii jaalalaa koo ta'uu bari jedhaan. Inaaffaan isaas meeshaa jaalalli dhugaa inni qabuuf keessaan ittiin mul'atu godhee akka kennaa qaalii isheef kennuu danda'utti inaaffaa koo simadhu jedhee akka simattuuf akka hubattuuf akka ija mararteen isa ilaaltuuf kadhata. Wanta jaalataniif yaada kennu bakka anis hamaaf miti kanaafan si shakka. Sitti inaafuuf ka'ee ofiif yaaduun haala. Shakkiin jibbatee sababa ishee jaallatuuf akka ishee yaadu ammuma ishee yaadu ammoo akka ishee shakku shakkiin isaa jaalala akka ta'e hamaaf akka hin shakkin itti himu. Kennaa qaalii kan koo jaalallee miidhagdu ansiif ta'ee kenna na waliin jiraadhu hin mufatiin maaloo hinaaffaa gaafii koof sinsinniidhaan se'in jaalalaam shakkiin koo. Eenaa gala sirrii amantii dhabuudi miira dhugaa daangaarra darbuuni. Kan koo qofa ta'uu kan keetan barbaada shakkiin qabsiiseeti deebi'ee of waada. Amma asittis shakkiin isaa akka baay'ee daangaa akka darbe miira isheeyyuu akka miidhe haga isheen wanti kun jaalala mitiilaa jettee yaaddutti iyyuu akka qabsiisee ofirratti bare shakkee qabsiisetti ofii isaayyuu deebisee ofumaa akka of waadaa jiru itti himaa hin mufatiin maaloo jedhee kadhata. Fedhiin isaas kan isaa qofa akka taatu isa faana qofa akka jiraattu ta'uu arraba tolee amansiifachuuf yaala. Andualem mallattoon jaalala dhugaa isa siifan du'a siifan cabaa waliin jedhan qofa akka hin taane namni dhugaan wal jaalatu akka wal shakku walitti inaafu wal sassatu sagalee kiilolii fi yeedaloo gurra namaa seenanii sammuu namaa weeraran sanaan nutti hime. Yeroo tokko gochi nuti miira keenya ibsachuuf goonu isa barameerraa adda akka ta'e faaruu kanaan nu qaraasiseera. Kutaa itti aanuun wallee biraa qabannee dhufna. Waan jaallattanii nu hordoftaniif galatoomaa jecha wallee biraan haga wal agarrutti nagaa waaqayyoon turaa isiniin jenna.